Hayyee akkana nama jiran maal si keenoo ifadhaa dhiibbaa. jinjanaa hin beektu deemni poosta ka dhufe waan isin jee. Jinjanaa akka beeku agartee qaraa agartee janajjanee asirra si buufadhee maa isaa buutu. Guys dhiifama. Taadhaas jinjanaa hin beektu tilaalle jinjanaa malee maal jee. Guys dhiifama okay summiitaa alamoon mukraallo. Ibsa deemni poosta. Ibsa adabi kiin adabi okay yoo jinjanaan ganaa bartee ganaa maal jettee dila kana itti deemtu poosti godhi yookiin immoo gabbee alatti ala gabbee ibsa. Ayye ishi makuush warra kana silaa rabbi danda'e naan jedhe ishiga gaduu bayel deebi'a. Maakii ne amte maakii kuyin maakii kooyte kizee kudhan ne amte samoda umarratti meewis jalaan awwaadha deemi ililii wanni ililiin jaamti pindilipsii uffadhu gabbee yoo si qabbana'e. Ilaahi afoo bahii dullaa mataa keessa dhayyeedhaan sun tan. Wai bagus. Bagus. Wayye lubbuu. Si dhiisuu kottu bakka angaraana balleessite kottu lubbuu. Wallahi. Lubbuu. Maalla qabu deema. Kottu bakka. Hin dandeenye. Eegana buuste. Si wadee chaalamu si anjatee chaalamu. Kottu bakka ana qabbanaa'e. Me wallahi. Kau cuma kisah sih, nggak boleh itu Jakarta. Guys, ibsa leenca barummaa isin godhu qabbanti daqiiqaa takka deemu qabbaye. Jabaa dudubbuyyee deemu. Ibsa leenca jadi kalian nama muslim jadi kalian nama muslim. Malah adurang kita binasa tak asumsi. Akkana jee wanni nu eenyu gaayilli jaareedha. Jabaa keenya jettanii qilinxa qaallitti na buustanii. Gisee naannus immoo qaallitti na galchitanii jee gisee naannus immoo sodaatti naan jettanii jee. Dhugaadhaaf Oromoon akkasuma bara. Jabaa leenca jadi qorra keessa kanaa gaafa qorna dhaye. Kana buutee keessa qaba. Okay. Profile siya godhatu guys profile amma adabbiidha profile adabbiidha mee. Wanti xiqqoo tanamo guys. Kaalii gooyettanii qaallitti na galchitanii. Dhugaa isaati wallaahi. Oromoo akkasii bara. Amalu Oromoo. Wallaahi. Miira keessa seensitee gaafa qilleensi buuste si biraatti. Amma duba maal adabamta? Maaliif beekasii ani? Hedduu qabbanaallee. Wallaahi ajaa'ibatti qabbana. Yoo gabbaatee ol deebitee si dhukkuba? Na dhigidee sayyuu malee. Ay boodaanumaatti akka taa'is. Okay. Maal adabure guys? Bara kun bara akka garaa nama nyaatanii bargisee adabaman. Bar kanaaf isa adabuun feene bara akka garaa nama nyaatan laan. Allah rabbii. Anga kudha tokko si injifadhe bara kudha tokko akka nama gaara nyaachaa turte yaad. Adda malees. Ana guma kan ke kana yo kita tuh naruh. Okay, suuraa kana dhagee. Suuraa profile irra jiru kana if duuba kaayititi
cinaan irra ciisita hanqanani wanni hanqa geemilum Profaayila jiru kam? faayinaan profaayila irraa qabu kan. Hankee kana immoo. Ara bannaa si haa jiran jedhumaa bishaan. Booda keessaa wal jajjallamaa rakkattisa. Janaan dhukkeen irraa haaste. Profaayila kiyya kan. Profaayila. Lubbuu profaayila irra footoo profaayila irra jiru kan okkee. Ayyee. Iddoo wakaayitii. Jedha. Qabbana dhugattu ana biraa haalaan qabbanaa bira. Kaayis wal qarqaara gaa wiiniin kiyya akkana jalaan banne. Ilillee afur. Kana ka profaayila irra jiru kanan fedha. Ka profaayila irra jiru. Anuma jirre maal jetti tun? Kana hin jiru. Kun hin jiru. Wallahi cinaan akkana gargalte malee kanu. No, kanan fedha gaa isuma kana istaayilii tanan fedha. Guys, ilillii takkaafi wal qarqaara malee. Ilillii takka. Thank you, fam. Jaaketta firraa baastee? Itti baafatu edda kaayee gaafatu na duuba ta'e. Ciisi. Siqi achi ciisi bal'ifadhu. Wallahi hirkadhee jira. Thank you so much, sis. Thank you so much. Ciisin ciistaa fi asii kadhatanii si ibsa. Ara ciisii wayita kaanu tolaan ciista. Guys, wal qarqaarame. Miira keessa nama galchanii hin daganti keen. Itti siiqa. Eessa siiqa guys? Ciisii. Ciista. Ibsaa ciisi. Hin ciisu eessa ciisa? Ibsaa ciisi gad lafa ciisi. Wallahi hirkadheera ciiseera. Maa hirkataa dabbii fi hirkadhuudha. Ciisi jechuun eessa ciisa? Ciisi lafarra ciisi. Ibsaa dameen iyyaafannaa ka'uun yaalla ka'u. Dhiiga koo danfisaa jirta ciisi. Arabannaa waaqeshaa wal bira ciisuu wayya boodaaf mul'iska. Innaa lillaahii wa innaa ilaihi raaji'uun. Waaqeshaa asii miti obsi kaagaa wala garra ciisu. Are bakka dhiisi kalaas. Ibsaa wallahi. Safuudhaa kan jettu inshaallah. Way siree gubbarra bee ciisi jechuun jiraan maal safuudha itti amma kun maal ibsa akkamsi godharee ammas yaada usi mooyi. Adabi wallahi waan feete adabi rakkoon hin jiru abshir. Gadaan hin dhufti gaafa illee akkamasi kukkura.
ciisi naan jettu rabba isiin hin jedhin gaafa biyya isa jala gahe. Okay. Adabbii tokkoffaa. Suuraa amma jiftuu baasi. Haa ta'eera haa ta'u. Adabbii tokkoffaa. Ayyee. Jecha tokkoon na ibsimee adabbiin ta'u gargaru. Adabbiin ta'u guys qoy. Kun adabbii miti because adabbii no jijjiira adabbii miti haa. Guys maal Wallahi naa dhufee jira. no adabbii miti kun. Dawaa qorrokoo. Dawaa qorra kootiiti. Jedhee siibsa. Ani binti libsiidha moo? Akkamii akkan na ibsita? Warri beeku sitti taa'ee wadhu. Sagalee keetiin naa wallisi. Guys ilillii wal qarqaara. Faamilii wal qarqaara. Muuziqaa akkanatti afaan. Ilillee afur mee faamilii asii? Ilillee afur. Abdii ko thanks so much. Let's go namni biraa namni afur. Ibsa sagalee keetiin wallisi. Yaa Rabbi yaa Allah muuziqaa naa fidi. Caali shaako thank you. Makuush mikudhumaa nuuriyaa thank you so much. Wal qarqaara faamilii harka kanachuu nurra jiraatu wal qarqaara. Muuziqaan nu fuudhu Siistii eegala toomaa obboleetii qaali. Dhugaara bilisummaa dhiisinaa. Hizbiin keenya kummaa Wal caalista. qarqaara guys. Yalla faamilii yalla. Wal qarqaara. Kudhanii